Nama jala shuu jettee mana dhaga'ee mataan gahu lafatti. Akkasitti live irratti kufee. Wallahi live irratti na kufee. Yaa Oromoo, live irratti kufee gaafa san qaanyii. Silaa amma waraabbattanii miti, gaafa san waraabbiin hin jiru ture. Nutumaatutu TikTokii waan waraabuuf TikTok keessaa yaadannuudhaaf jennee baasne malee. እና nu dhugaa dubbatuuf yoo yaadatu baay'ee ajaa'iba. Lana garuu yeroo kuftee san beektaa, kaameraallee si waliin kufe malee waa baay'ee daawwannaa ture. Guys, tap tap godhame. Kaameraan illee na waliin kufee bara. Waliin qabu qarara ofiisin jiru. Silkiillee si waliin kufe malee sila. Inshaallah waa baay'ee agarraa turre beektaa sila. Wayinaa yaa obboleessa kiyya, mataan kunuu gisee lafaa ol keessa ilaalu addunyaa biraati. Wayinaa fi wallahi. እና warri jaartii qabu Jechuu jira bara. Warri jaartii qabu laal argitee, amma waan dhadhaa keessa diban, dhadhaa jala dibanii ol ba'e fakkaata beektaa. Haa, ijji ta'u ija kunis ta'e kunis ta'e walirratti. Ara በእናትሽ ማኪ። Nuti gumaa hin baasna. Miqanyaan ta'e ilaali. Adniqi yoo obboleessa kan kee itti tolee irraa bareede, ወንድሜ አምሮብሃል የኔ ውዱ ወንድም ነው የሚባለው። እንዴ፣ ሰው በግማሽ በኩል ነው የሚያምርበት። ይሄ ተቦክሰ ነው እንጂ nuti nuti gumaa keessi baasna. ምን እኔ ጠላት የለኝም እንዳንቺ። ማን ነው የሚቦክተ? ይሄ ጉንጭ አሁን ይሳማል እንጂ ማኪ፣ ይሄ ጉንጭ የሚሳም ነው እንጂ የሚቦቀስ ጉንጭ ነው? እስቲ Guys, tap tap. ወይኔ ማኪ። አንተ ሰላም በቃ። ብሬድ ወገን። ባይዘው እዚህ ጋር ማሳጅ እየገባው ነው። ይሄ massage chair ይባላል። ካይሮ jiru garuu wanta kana. Nasri jaarsummaa si erginaan ofii jala janattaa naan jedha. Oromoon biroo waan dabaluu qabdi, baay'isawee mana haaraa jijjiiradhee ammaaf hin tolfanne akkasii. በእናትሽ suuraa goototaan suuraa maali jedhin, bakka fotoo jiru maleekaan hin seentu. Fotoo nama tokko jaatu mana kee keessatti maxxansini. Suuraa goototaa በልብ ውስጥ ነው እንጂ በግድግዳ ላይ አይደለም። Maxxansin mana keetiin fotoo tokkichallee kana booda. Serious, wallahi akka nama islaamaa tokko maleekaan hin seentu mana suuraan jiru. Yoo kan salaatu taate salaata keessatti. Manni kiyya kan nama gadi guddaa waan ta'eef maleekaan bika hunda seentu, kilaas takka qofa bakka hin seeniin qaba. Yoo akkas ta'e shitti beetii keessatti laxxafadhu suuraa. Anta Maleekaa shitti. Maal jechuu barbaadde? Maal jechuu barbaadde taate? Adaaf suuraa wannaa jette, soore soore, suuraa goototaa jedha. Suuraa kan keessa. Baay'ee Nasriin sirrii hin jiru. Suuraa gootota shinti beetii keessatti laxxafe egaa itti anta Akka natti. siin hin jenne, ani suuraa kan kee jette ta'e, suuraa goototaa yoo ta'e kifilee addaatiin laxxafadhu. Suuraan kiyya yoo mi'aas gootarra laxxafamee beeka. Mana jedhu ነው. Jaan sirrii hin jirtu, jimaan mirqaanee jira. Jimaan Dubaay hin jirtu, warreen baay'isii yoo ofii mirqaante mirqaane jedhi malee. Kunoon I am Nasrii normal. miti jechaa jira. No, Nasrii miti jechaa jira. Haa? Wayyee. Naa wallisi. Maali? Wallee. Bareedduun hedduudha, takka miti kumaa. Hunda dubraa keessa kan hin jaalleessuma. Suma. Ilaalle yaa Hin doodatiin. Si'oo kanatti harkaa dhaabesa. Wayne wayne, uummata ciqii. Makii bira deem, makii bira deem naan jedhu. Nasreetu Oromoon maakiidhaaf makiinaa bituu qaba. Makiinaa bituu qabaa jedhaara. Makiinaa aduun qabdu maal laata, maal makii bittare, seenanuus hin beeku jettee si wakkatte, nama hunda hin beekti. Mee wallaahi jedhu. Wallaahi hin beeku naan jette, maaliif hin beekne jennaan an Dubaay hin jaaladhu jette. Abbeetuma jibbaa Dubaay jibbite jettee dheere. Qabsoo qabsoo abbaan isii eegale galmaan gahuuf Dubaay hin jibbite. Kun wallaahi kun duguuggaa sanyii Oromoo Dubaay irra raawwatamaa jirudha. Maa wallaalte jennaan isa wallaalle jette, Dubaay hin jaaladhu naan jette wallaahi. Seena qoy. Laa ilaaha illallah. Guyyaa meeqa ministiriitti godhee, wallahi ministiriitti yanaa deebiseena. Sorry jedhi. Sorry jedhi nasriin. Seenaa. Waama jedhu nasrii raawwan. Maal jettan nama tokko fidaa? Nama maali? Doktor. Seenaa. Ati na jibbitee misilaa galatoomaa baga na jibbitanii. Si jaalala jedhi. Maaliif gadi hin buune? Keessa gabbuuna jedhi. Eessa gabbuuti doktor Asiliin si mataa keenya gubbaa galti hin jennee maa. Eeka kootu seenaa na bira. Mana ofii kiyaayyuu galli irraa kireessee $2,000 keessa galteedhaan jiru doktorri. 11ffaa galti nuti 8ffaa galla eessatu gadi nutu inni kan jedhamu isin nu kan jedhamu. Gadi kan jedhamu taadaa kookaa olii ola kaa'ame gadi jedhama malee. Hin beektu bar itti zoora. Doktor Asiliin garuu maal sodaatteetiin jetti kaamana duraatii baafteetti maal jedhama. Ol baa maal? Jetti doktoraatiif bakka feete yoo jiraatte maaltu si barbaada? Naan jaa. Eessatti gadi buuna naan jaa. Okay ol baa jechuu kiyya baraan akkasitti. Seenaa na bira kootu. Inshaallah. Seenaa. Ani maakii waliin garee tokko ta'uun barbaadu tureyyuu. Mee akkan toluu danda'a. Ooyee lubbuu koo. Makii ko makii ko maamano makii. Yes lubbu. Hungoo tokko sii kennu? Eh? Hungoo tokko sii kennu na hojjeta. Maal tokko sii kennu? Hungoo tokko sii kennu itti gurbaan dhungatee yoo inni madeesse mattiin Ee isbaati. ee ee rakkoo miti. Sii kenna? Odu. Dhaltuu dhaltuun akka wal dhungatti Itoophiyaan balaaleffataa jirti. La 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 la. Ati waan asabdii asabi malee ani ani makiin jee maal gidduu galtaati? Akkamitti maal? Beerri wal Ani dhungatti. amma makii dhugaa jee isinitti maal maki si hubadhu? Rakkisiisuu itti mattiin tokko. Si hubadhu? Lamaan gara tokko jira. Daqiiqaa tokko. Okutaa kaayyee. Hani dhungattu Oromoo. Oromoo isa binaa dhungattu. Jabaadha. Jabeen. Na yaamtee jechuudha. Guyyaa guutuu na affeertee bakka bashannanaa oollee jechuudha. Achii booda የኔ ፍቅር sorry itti aaree itti aareen jedhee wayii itti aaree. Ani jechuudha jaalala keessaa na baastee maakiin keessan qabsootti na galchite. Kana booda eenyutu waa'ee jaalalaa qaqa? Eenyu fiqirii fiqirii jedha? Eenyutu waa'ee kiloroksii haasa'a? Wallee wallaahi hin barbaadu. Maakii hin barbaadu. Qabsoon aannan hundatti obaafte. Onneen na gubattee jiin qabsaa'ee qabsaa'ee barbaadee. አንድ ወር ሌላ ብትቀመጪ አስተካክልሽ ነበር። Kun maakiin hadhas gudii na goote Oromoo. Takka ani waa'ee Oromoo haasa'een beeku alaabaa kanayyuu eengaddan adda baafadhe. Maakiin hadha kunoo mana dhufee mana kiyyatti kutaa 11 guutuu caffarteetti aadaa si barsiisee deemtaa naan jette. Ani fikiriin barbaada Oromoon barbaadu qabsoon irraa dhorka. Maakii narraa qaba. Oromoo narraa qabadha shugguxii keessan. Shugguxii keessan narraa qabadha. Ani jaalala keessaa ba'e wayinee hin ulfaata garuu maakii xiqqoo ulfaata. Namoota kun itti Du'aan jiraan jedhee bara Oromoo. Ani jaalala baradhee waa'ee fikir fikirii baradhee akkamitti? Haasa'ii xiqqashoo takkachuu. An waa'ee fikir fikiriin baradhe. Ani mal inji waa'ee qabsoo yoomiin baradhe Oromoo koo waan akkanaa nan baranne maaki. Hin deemtu hadha iraate nyaattee hin deemtu naan jetti ba. Saadaam hin jiru warra darbe. Wayii saadaamatu jira deemaa adda. Ulee waliin dhooyne. Sun diraamaa sarraan. Nageen dagmawallan maqrib ላይ Ambar gisee ulee la isin lameen wal dhohitan bara ani waan wallahi waan wal aareen beeku gisee Ani aareen beeku aari aari na godha. Ani aareen beeku gisee na jaati. Ay maaki. Qabsootti hin galee bara Oromoo. Qabsaatuun ta'e mana qabsaatuu Fatiyyee የፍቅር እናት jedha kan booda maqaan kiyya የፍቅር እናት no. Qabsaatuu Oromoo, sabboontuu Oromoo, qabsoo yaa qabsooftuu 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 Oromoo. Irra deebii. Wayi Ibrahim, wayyoo wayyoo, itti meeqa waan amallee. Dabaree jira wallahi. Si dabaree alaabaa kana fuunee jechuudha. Ani aaree beeku, aaree aaree na godha. Shimalli shimalli maakii nafne, alaabaan manatti nafne. Maakii na gaggeessi, gara mana kiyyaatti na gaggeessi. Afrikaan eegaltee bara afaan Oromoo. Salaaleen. Salaaleen. Fatiyyaa haadha fiqiriin sabboontu Oromoo naan jedha kana booda. Ani Oromoodhaaf hin qabsaa'a kana booda. Fiqiriidhaa qabsaa'ee qabsaa'ee galmaan ga'uu dadhabe fiqirii kana. Nin dadhabe. Amma immoo mee karaa qabsootti hin ta'a, qabsoo Oromootti. Irra deebi'aa jechaa jira. Walleen. Ayyee, irran deebi'aa, ani ka'ee shimala naa bantaa, garuu tap tapiif copy link naa gootani. Warri tap tapiif copy link goonaa, irra deebi'i. Tu Oromoo sagalee ummataati. Ummanni tokko, namni tokko keessummaan shiishaa boorsatti fidatee dhufa, mana namaa gisee dhufa, okay? Waan mana isaa kasala irra kaayetiin kaayaaf jechuudha. Just namni freedomaan waan tokko godhachuu qaba haayi. Maakiin haasa'u jirti kun as bira. Ati kana uffatta boodarra. Ummanni shiishaa dhugaa jirti naan jechu jira yaa. Laa auzu billahi mina shayxaani rajiim. Maal jechuudha? Wallahi keessummaa jira, maal taatan, fayyaan qabdan Oromoo kanaa bara amma ka'eetiin damballaashi damballaashi jedha. Akkanatti taagaa shiishaa dhugu jirti naan jedhani. Yaa, achi ta'anii na arrabsan Guuttee, jette guuttee. gaazexxiini. Fidime fidime yaa. Kenneera. Yaa intala, huccuu sanarraa saayixee maaluma taatee haafate. Shaarpii uffadhu maal? Fatii hin jarjarri re'aati. Eenyu si erge? Waa የልጅነት Eenyu? Bilbila. Fidi, fiditti si guutu. Yalla, copy link godhaatii itti irra deebina. Diimaan kun hin bira ofirraa baasinaan jedhan, uummata ajaa'ibaa qaxarii tokko hin qaban. Sigalee amma mana maakitti shiishaa aarsu jiran jaani. Baga aarsine shoo, baga aarsine, baga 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 baga. Namni shishaa aarsa hin jiru wallahi, keessummaa Ara jira. rakkoo miti, isaan dhise jechuun jaalala isaan naaf qaban bakka nata qoxaaxara warra balgaaba. Fajiraa fiqiriin dhiisee bara Oromummaan na galchite Oromoo. Maakiin qabsaa qabsoottu na goote. ፍቅር no, jaalala no. Yes, ምንድን ነው? Abaawoodha miti kun, abaawoodha moo woboodha? Alaabaa Oromoo jee. Alaabaa Oromoo. Kun dhaaba. Alaabaa Oromooti. Kuni dhaggeeffadhu. Kuni alaabaa Oromooti malee dhaaba tokko bikka hin buushi. Okay. Dhaabni irratti hin duune, Oromootu irratti du'e malee. Ayaa? Okay. Maakiin jaalala keessan naqxe የኔ ፍቅር, wallahi jaalala keessan intinii keessa qabsoo keessa na naqxee bara. Tuffaakko, miss you, love you, si yaadeen jira. Dhugaa. Kunoo yaadan bal'aashi jechuun eegalee bara. Thank you. Dhugaa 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 dhugaa, bakka bye bye ፍቅር, bye bye jaalala, bye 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 bye. Shimala fidattee alaabaa tana si Guuttee? fayyadu sitti fuudhatti, tun originalaa miti. Okay. Kana godhadhu. Tana fidi. Maaliin sii bane? Shimalli isa silaati kasa uleedhaan sirbe sila. Damballaashi. Damballaashi jalqabdee moo shillalaashi. Copy linkii haa godhan kaawwene keessan, qabsaatu taatee jirti, qabsaa qabsaatu jaalala hamtee, qabsaatu Oromoo, sabboontuu Oromoo. Allah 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 ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ ነው፣ መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ነው፣ ሳጣ ሚይዘው ምጨበተው አላህ ነው፣ ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ነው። ባዶነቴን የሚሞላ